بسم بالصقنا هاي ጭንቀቶም مرأيي ناينيلن قيح بحرن ناي بحر مسكوت نهزب أورومو زي وكل أورومو ما سنا حساب كوشاويانن سماويانن هنكل ليتاي Odutenya jalqabaatiin Pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afeworqii gareen Oromummaa Kuushii fi maqaalee hedduudhaan of waamu asab fudhachuudhaaf amoommataa jira jechuun ifatti maqaa Oromoodhaan dubbatan. Ta'us garuu garichi biltsiginnaa ta'uu fi maqaa Oromootiin akka daldalus akeekan. Pirezidaantii Isaayyaas Afeworqii guyyaa irraa Asmaraa istaadiyeemii bakka uummanni biyyattii kumootaan lakkaa'amanitti haasawa godhaniin maqaa Oromoo ifatti kaasaniiru. Bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin Pirezidaantiin Jibuutii Ismaa'eel Umar Geelleen UAE'n investimentii Afrikaa akka haguuggii waraanaatti fayyadamaa jirti jechuun himatan. Yeroo ammaa UAE'n yakka waraanaa Suudaan keessatti raawwachaa jirti jechuun addunyaan yoo himattu, Pirezidaantiin Jibuutii immoo dhugaan kun jira jechuun UAE ifatti qeeqaniiru. Maqaa investimentiitiin waraana UAE'n Afrikaatti babal'isaa jirtuu fi himannaa Pirezidaantii Jibuutii bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin uummanni Tigraay olola wayyaaneetiin akka hin gowwoomne himame. Kanaanis uummanni Tigraay olola sobaa miseensonni hooggansa TPLF duraanii gaggeessaa jiraniin gowwoomfamuun wareegama hin kaffaluu jedhan Dr. Abrahaam Balay yookaan namni siyaasaa guddichi Tigraay. Guyyaarraa obbo Geetaachoo Raddaatii fi Dr. Abrahaam Balay haala yeroo ammaa kana Tigraay keessa jiru irratti dhalattoota Tigraay waliin mari'ataniiru. Gabaasa guutuu isin biraan geenya akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan ulee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afeworqii gareen Oromummaa Kuushii fi maqaalee hedduudhaan of waamu asab fudhachuudhaaf amoommataa jira jechuun ifatti maqaa Oromoodhaan dubbatan. Ta'us garuu garichi biltsiginnaa ta'uu fi maqaa Oromootiin akka daldalu akeekan. Isaayyaas Afeworqii erga Itoophiyaa irraa adda baatee waggaa 34 kan guutte Eertiraan guyyaa walabummaa isii kabajaa oolteetti. Kabaja walabummaa isii waggaa 34ffaa ilaalchisee pirezidaantiin biyyattii haasawa jajjabaa godhaniiru. Uummanni Eertiraa istaadiyeemii guddicha magaalaa Asmaraatti wal ga'ee haasawa pirezidaantis dhaggeeffachaa oolan. Sagantaan kun ganama kana subii kan jalqabe yoo ta'u, haga galgala kanaatti TV biyyaalessa Eertiraa RTVdhaan tamsaasa kallattiitiin dabreera. Guyyaa walabummaa guddicha irraa kana ilaalchisee pirezidaantii Isaayyaas Afeworqii haasawa taasisaniin waa'ee Itoophiyaa deddeebiin dubbataniiru. Dhimma ulaa galaanaatiin wal qabatee yeroo ammaa mootummaa biyyi faana wal dhabaa kan jiran Isaayyaas Afeworqii wal dhibdee isaaniitii fi biltsiginnaa irratti sodaa tokko malee jabeessanii maqaa biltsiginnaa deddeebiin kaasuun dubbachaa turan. Inumaa bakka gariitti garee biltsiginnaa arrabsaa turan Isaayyaas Afeworqii haasawa isaanii keessaa gareen fedhii dhuunfaa qaban kan buufata doonii dhuunfachuu barbaadan ammallee asab weeraruudhaaf karoorfachuu isaanii ni beeknaa kan jedhan Isaayyaas Afeworqii. Ta'us wanti kun abjuu burzuza akka ta'e kaasuun eenyuyyuu kana hin obsu jechuun dubbatan. Pirezidaantiin Eertiraa kun haasawa irra taasisaniin uummanni Eertiraa baga waggaa 34ffaa geessan jechuun itti fufanii wayita dubbatan akkas jedhan. Wayita guyyaa kana kabajnu waan tokko uummata Eertiraa hubachiisuun barbaadaa jedhan. Amma dura mootummaan Eertiraa sochii biltsiginnaan jijjiirama jettee eegalte deeggaruu isaatti hin gaabbu jedhan. Uummanni Eertiraas ta'ee mootummaan Eertiraa biltsiginnaa deeggareera sanatti deebi'ee akka hin gaabbine ibsuun barbaada. Kun ta'ee osoo jiruu garuu waanuma hundaafuu ammallee yaaddoo tokkos hin qabnu jedhan Isaayyaas Afeworqii haasawa irra taasisaniin. Isaayyaas Afeworqii gama biraatiin Itoophiyaatti waggoottan 7 dabran keessatti muddamaaf
gaaga'ama federaalizimii sabdaneessaatiin uumamillee kaasaniiru. Yeroo hunda heera Itoophiyaa qeequudhaan kan beekaman Isaayyaas Afeworqii haasawa arra godhaniin Itoophiyaa balaa jala kan buuse ammaas federaalizimii sabdaneessa amma jirudha jedhan. Kan nama dhibu waraana amma gaggeeffamaa jiru awwaaluudhaaf garii waan hin jirre qabatanii as bahaniiru kan jedhan Isaayyaas Afeworqii. Kanaanis waan hin yaadamne dhimma ulaa galaanaa haasawuu erga jalqabanii gareen biltsiginnaa bubbulaniiru jechuun dabaluun dubbatanii waggootaaf maqaa badhaadhinaatiin uummata Itoophiyaa irratti waraana warri labsaa ture waraanicha dhoksuudhaaf yaada haarawaa ulaa galaanaa nu barbaachisa. Nuti Oromummaa babal'ifna. Kuushi ardii tana keessatti guddoodha. Maal jedhu qabatanii uummata biyyattii kiyyoo hamaatti galchuuf sochii eegalaniiru jechuun dubbatan. Ammatti gareen Oromummaa maqaa dhahatu aayidiyooloojii Oromummaatiin kan socho'u kun Oromoo illee bakka akka hin buunes ibsan Isaayyaas Afeworqii. ዝተፈላለዩ ማዕዝናት ናይ ማያት ናይ ኒልን ቀይሕ ባሕርን ናይ ባሕሪ መስኮት ንህዝቢ ኦሮሞ ዘይውክል ኦሮሙማ ስነ ሓሳብ ኩሻውያንን ሰማውያንን ሕንቅልሕንቅሊተይ ናይ ኤትኒካት ሓድሕድ ኩናት ህዝብን መሬትን ዓፈር ከም መድረኽ መጻወቲ ምዝማዝ ወዘተ ትዕንደራን መሁታቱን ኣመወዳእታ ህድማን ቅድሚት ጥራይ ክበሃል ዝከኣል garuu wanti amma deemaa jiru ifatti maqaa Oromootiin tahaa akka jiru Isaayyaas Afeworqii osoo irra hin diddibin uummata Oromoo maqaa kaasuun ibsaniiru. Pirezidaantii Isaayyaas Afeworqii wanti fadhees ta'e dhimma ulaa galaanaatis ta'e waan biraatiin daangaa keenya xiqquma takkaallee hin kenninu jechuun wanti amma tahaa jiru garuu abjuu burzuza akka ta'etti cimsanii ibsaniiru. Oduu biraatiin Pirezidaantiin Jibuutii Ismaa'eel Umar Geellee UAE'n investimentii Afrikaa akka haguuggii waraanaatti fayyadamaa jirti jechuun himatan. Yeroo ammaa UAE'n yakka waraanaa Suudaan keessatti raawwachaa jirti jechuun addunyaan yoo himattu, Pirezidaantiin Jibuutii immoo dhugaan kun jira jechuun mirkaneessaniiru. Haaluma kanaan Pirezidaantiin Jibuutii Ismaa'eel Umar Geelleen mootummaan UAE investimentii doolaara biiliyoona hedduu Afrikaa keessaa qabu dahoo godhachuun waraana Afrikaatti babal'isaa jira jechuun qeeqan. Ismaa'eel Umar Geellee gaafiif deebi'ii raadiyoo Faransaay Intarnaashinaal waliin taasisaniin duula investimentii UAE'n doolaara biiliyoona 110 naannawa ardii Afrikaa kanatti gaggeessaa jirtu kaasuun guddina dinagdee dahoo godhachuun waraana babal'isuudhaaf UAE'n sochii jabaa godhaa jirti jechuun ibsan. Imireetonni Arabaa naannicha gadi fageenyaan tasgabbii dhabsiisaa jiru. Haalli UAE kun ammoo Afrikaa ciisa dhorkaa jira jedhan. Pirezidaantiin Jibuutii dubbiin Umar Geellee kun kutaalee Afrikaa keessatti waraanni jiru guddachaa dhufu keessumaa wal dorgommiin ji'oopolitikaa dabalaa dhufuudhaan wal qabatee kan dhagahamedha. Yeroo Ismaa'eel Umar Geellee haala kanaan dubbatanitti Suudaan keessatti waraana hamaatu deemaa jira. Waraana Suudaan keessatti gaggeeffamaa jiru harka 90 harka keessaa tan qabdu UAE'dha jetti addunyaan. Kanaanis yakka waraana Suudaanitti raawwatamaa jiru duuba UAE'n akka jirtu duraanuu himatamaa ture. Gaanfa Afrikaa keessatti siyaasa waraanaa taphachaa tan jirtu UAE'n hoggana Afrikaa irraa qeeqni hamaan akkasii yoo mudatu kun kan jalqabaa miti. Hoogganaan Jibuutii kun raadiyoo kanaaf yaada kennaniin investimentiiwwan kunneen hojii dinagdee qofaa miti jedhan. Isa kana dahachuun waraana babal'isanii abbaa biyyummaa Afrikaa balaadhaaf saaxilaa jiru jechuun himatan. Jibuutiin kanaan dura gaaffii UAE irraa buufata waraanaa naannoo ishee irratti hundeessuudhaaf dhiyaate kuffisuu ishees pirezidaantichi ifa godhaniiru. Amma dura UAE'n nu kadhattee turte buufata galaanaa kan waraanaa nuuf kennaa jettee turte garuu nuti ni dhoorkanne jedha Ismaa'eel Umar Geellee. Nuti buufata keenya hin kenninu jechuudhaan diduu kana hordofee UAE'n tattaaffii ishee gara biyyoota ollaa kootiitti qajeelchiteetti jedha Ismaa'eel Umar Geellee. Nu marsuudhaaf yaalaa turteetti daandii galaanaa ijoo irratti miila haaroo gadi dhaabbachuu barbaaddeettis jedhan. UAE'n biyya ollaa ishii tam qabachuu akka barbaadde garuu bal'inaan ifa godhurraa of qusataniiru. Ismaa'eel Umar Geellee Jibuutiin biyyi xiqqoon addunyaa tanaa galaana diimaa irratti kan argamtu ta'uun ni beekama. Kanaanis buufata waraanaa kanneen akka Ameerikaa, Faransaay, Chaayinaa fi Jaappaan ni keessummeessiti.
biyyattiin. Investimantiiwwan jedhamee naannichatti wanta deemu kana siyaasa waraanaa waliin walitti makuun nagaa naannoo irrattillee balaa guddaa fidaa jedhan Ismaa'eel Umar Geellee yoo akeekkachiisan. Tumsaawwan diinagdee yeroo biyyoota biraa waliin goonu nu Afrikaanonni of eeggannoo guddaa godhuu qabna jedhan. Kunis ammoo bilisummaa keenya akka hin tuqnetti ta'uu qaba malee haala amma deemaa jiruun biyyoonni akka UAE naannicha balaaf saaxilaa jiranii jechuun himatan. UAE'n himannaa kanaaf hagamatti deebii hin kennine ta'us garuu qondaaltonni Emireetotaa amma dura irra deddeebiin haasawa godhaa turaniin investimantii Afrikaa keessatti taasisan guddina diinagdeetiif nageenya naannoo deeggaruudhaaf qofa akka ta'etti ibsaa turan. Pirezidaanti Ismaa'eel Umar Geellee kana kan dubbatan yeroo biyyoonni galoo galaanaa Afrikaa keessatti hirmaannaa isaaniillee cimsaa jiranittidha. Jibuutiin ammallee dorgommii naannichatti gaggeeffamaa jiruun yaaddoo akka qabdu dubbata. Ismaa'eel Umar Geellee raadiyoo Faransaay waliin afgaaffii taasiseen. Osuma dubbanuu pirezidaantiin kun afgaaffii raadiyoo Faransaay kana waliin taasiseen gaaffiin tokko gaafatamee deebisuu didan. Gaaffiin sunis akkana jetti. Ammallee irra deebitee yeroo ja'affaatiif filannoon dorgomtaa, kanaanis pirezidaantii taatee itti fuftaa jennaan gaaffii kana hin deebisu jechuun deebisaa laatan. Pirezidaanti Ismaa'eel Umar Geellee pirezidaantichi yeroo ammaa kana dulluma hamaa keessatti kan argaman yoo ta'u dullumaan cinatti dhukkubsatanii ji'oota muraasa dura Faransaayitti yaalamaa turuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Oduu biraatiin ummanni Tigraay olola wayyaaneetiin akka hin gowwoomne himame. Ummanni Tigraay olola sobaa miseensota hoggansa TPLF duraaniitiin gowwoomfamuun wareegama hin kaffaluu jedhan Dr. Abrahaam Balaayi. Haaluma kanaan ministeerri gorsaa dhimmoota baha Afrikaa ministeera muummee obbo Geetaachoo Raddaatii fi ministeera jallisiif naannawa gammoojjii Dr. Abrahaam Balaayi dhalattoota naannoo Tigraay magaalaa Finfinnee jiraatan waliin haala waqtaawaa naannoo Tigraay irratti mari'ataniiru jedhame. Dr. Abrahaam Balaayi maricha irratti haasawaa taasisaniin ummanni Tigraay sagalee garee muraasaa fedhii aangoo qabanii dhagahee waggootaniif imaluu yaadachiisuun kana booda olola sobaatiin ummanni Tigraay kan gowwoomfamu hin jiru jedhan. Ummatichi yaada isaa bilisummaan ibsachuu kan eegale erga bulchiinsi yeroo hundaa'e ta'uu kaasanii waltajjiiwwan ummatichi qaama nageenyaa ta'uu isaa itti mirkaneeffatu yeroo yeroodhaan kan qophaa'u ta'us eeraniiru. Ummanni Tigraay fedhii aangoo namoota dhuunfaa guutuudhaaf du'uu akka hin qabne hubachiisuun wareegamni fedhii namoota muraasaa guutuudhaaf kaffalamu amma booda hin jirus jedhan. Ajandaan guddaan ummatichaa nageenya ta'uu fi misoomaaf nageenya waaraa naannichaa irratti waliin mari'achuun barbaachisaa ta'uu akka ibsan tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera.